برو استاذ احمد دين جبل قام تورا فيسبوك اساني تنبريس سغلين سنيكن دي سنجرا اتلهادا ملأت من مريد ما اسلام ما اثيوبيا يوكان مجلسا احمد دين جبلين كان ديهاتي biyyatti keessatti qajeelfamoota islaamaa bu'uureffachuun kan hundaa'e misooma haqaa fi tokkummaaf kutannoo kan qabu nagaa qabeessa muslima Itoophiyaa hunda galeessaa fi amantaa isaan badhaadhee uumamee argu ergama majlisaa hawaasni muslimaa biyyattii keessatti argamu barsiisa islaamummaa babal'isuun mirgoota amantaa eegsisuun fayyadamummaa hawaasaa jabeessuun guddina amantaa diinagdee fi hawaasummaa biyyattiif gahee hoggantummaa bahu galma majlisaa tokkoffaa bilisummaa fi walqixxummaa amantaa eegsisuun jireenya nagaa qabeessaa fi tasgabbaa dhiibbaa fi loogii irraa bilisa ta'e akka hawaasni muslimaa jiraatu mirkaneessu. lammaffaa barumsaa fi duudhaalee islaamaa guutuu Itoophiyaa keessatti babal'eessu. sadaffaa tokkummaa fi tumsa jidduu muslimootaa cimsu. afuraffaa fayyadamummaa hawaasummaa fi diinagdee musliimoota Itoophiyaa dagaagsu. shanaffaa fedhii hawaasa muslimaa ga'umsaa fi haala bu'a qabeessa taheen furuuf akka dandeessisu dandeettii dhaabbataa bifa itti fufinsa qabuun ijaaru. kaayyoowwan majlisaa tokkoffaa kabajamuu mirga muslimootaaf dhaabbachuu gaaffii hawaasaa amantaa fi hawaasummaa furuuf dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa waliin ta'uun hojjechuu. lammaffaa barnootaa fi hubannoo qaqqabamummaa barnoota islaamaa fooyyessuuf manneen barnootaa fi wiirtuuwwan islaamaa hundeessuu kan jiran cimsuu fi deeggaru. sadaffaa tokkummaa fi tumsa cimsuu walitti dhufeenya muslimoota gidduu jiru cimsuuf qophii fi marii hawaasaa gaggeessu. afuraffaa dhaabbilee hojii tola ooltummaa qindeessu muslimoota rakkatanii fi rakkinaaf saaxilamoota gargaaruuf kaka'umsa qopheessu. shanaffaa misooma dhaabbataa hojiirra oolmaa ijaarsa dandeettii fi teknooloojiitiin hojmaata gahumsaa fi si'oomina mana marichaa fooyyessu. istiraateejiilee majlisaa tokkoffaa wixinee fi tarsiimoowwan hirmaannaa hawaasa muslimaa dhimmoota amantii hawaasummaa diinagdee fi biyyaalessaa irratti guddisan qopheessuun sochii gochuu. lammaffaa muslimoonni sagantaa barnoota amantii fi kan duniyaa irratti bal'inaan akka hirmaatan gochuu. sadaffaa caasaa majlisaa fi dhaabbilee islaamaa biroo cimsuu roga hunda galeessaan gaaffilee hawaasa muslimaa deebisuu fi fedhii isaanii guutuu akka danda'an ga'umsa isaan dandeessisuu irratti akka argaman jabeessu. afuraffaa hawaasni muslimaa jireenya fooyya'aa hiyyummaa rakkina duubatti hafummaa fi doofummaa irraa fagaatee akka jiraachuu danda'u dandeettii fi sadarkaa diinagdee muslimootaa dagaagsu. shanaffaa seeronni imaamannii fi hojmaataalee musliimoota biyyattii gufuu ta'aa jiran dhiibbaa irratti uumanii fi rakkoo hudhaa itti ta'aa jiran akka jijjiiraman hojjechu. ustaaz Ahmad Diin Jabal dhiheenya barruulee dhedheeraa fi qabxiiwwan hedduu if jalaa qaban waa'ee majlisaatiin wal qabatee yookaan mana marii islaamaatiin wal qabatee qopheessee dhiheessaa kan jiru yommuu ta'u nutis gama keenyaan sagaletti isiniif jijjiiruudhaan akka dhaggeeffachuuf isiniif salphatutti isiniif dhiheessaati jirra. gama yuutuubaa fi tiktook keenya akkuma san gara feesbuuka keenyaatiinis nu hordofaa sheer godhaa akka namoonni irraa fayyadaman waa'ee majlisaa fi kaayyoolee majlisaa akka irraa hubatan wal biraan gahaa isiniin jenna. nu hordofaa barumsaa fi seenaalee babbareedduu nu biraa argattu isin jaalanna. wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. dooyaa islaamik miidiyaa.